Miikii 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 Eh my God, oh my God, ሀይሜ ትችላለች እኮ ሁሉም ነገር ሀይሜ ትችላለች። ሰራች ሰራች፣ እውነቴ ነው የምላችሁ ሰራችበት ለብሩኬ እንዳያችሁ። እንግዲህ ሚኪ ሚኪ ነው ሚኪ ታውቃላችሁ። እንደ ሴት አደርጋ ወንድ እንደ ሴት አደርጋ ሀይሜ ልብሱን አስለብሳ ጡት ማጃ አደርግቻ አደረገችና ፊቱ ምካብ አስቀብጣ ዊጊ አስለብሳ ማይ ጋድ ወላሂ እንደ ዛሬ አላሁ አክበር አላሁ አክበር ሳኩኝ እንደሞት። እውነቴ ነው የምላችሁ ወላሂ ቡርኬ Ani buruke laalee kolfe wallahi laazim buruke laalee korfa qabachuu dadhabe wallahi laazim wayyoo wayyoo wayyaan gabaabduudha ofirraa gad harkisaa as harkisaa achi harkisaa harmi akka mul'anne faayimeen adagaa argaa turte wajjiniin jechuudha dhugaa rabbii luka burukeen raqxee haqee wataa waaqu burukeen sinna siraata yaazii sinna siraata yaazii jedheeni. Laa ilaaha illallah wallaahi ani zim jedhee man burukee laala miikiin garuu dhugaa rabbii tichilaallek tichilaallek immachi qabbaate. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuune akkam jirtanii ummata qaalii ummata qashtii እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ ወይ? መቴናል እንግዲህ እንደለመደ har'ammoo Haymeen kan ittiin dhufte dhugaa rabbii parankii ajaa'ibaa gootee jirti burukeetti jechuudha. Igarmaal igarmaal dhugaa rabbii miikii namni wallaaltan hin jirtan miikii qamisii xiqqoo tokkotti kennitee jechuudha miikiitti mataa isaatti wiigii kana dhaatte fuula isaa lippstikii dibdee fi xujumaajaa fuutee xujumaajaa ispoonjii sana fuutee itti dhaattee jechuudha. Dhugaa rabbii la burukee kolfeen du'e burukeen hoo arge fuuluma gubeechitti jechuudha uuma argu jechuudha. Wayyaan gabaabduudha ofirraa gadi harkisaa ofirraa akkas godha yoo haymeen biraa deemtu fuuldura burukee dhaabata. Baqa waan aqee jilba aqee jilba jilba burukee irra taa'u wanda burukee sinni jiraata kiyyaasi haymee maa inni natti natti hin tolle natti hin tamachaane. Eessarraa dhufte jette dirree dawaarraa dhufte jette sayi gooddanyaa kootii jette hin dhufte nama addisiidha bakka akka faaratti badduun barbaadu maaliin godharee jette hayme maal jechuudha inni akkas taa'u ay fakkeessite dhugaa rabbii isumayyuu wallaahi la'aziim yaa rabbii miikii dhugaa dhugaa kolfee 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 walla sagaleen kun cufame kolfa guddina jechuudha dhugaa rabbii ani boodarra immoo maal taatenna abbaa yaa miikii wallaahi laazim abbaa koo fakkaata boo'ichatti ka'e abbaa abbaa jechuutti ka'e wallaahi laazim innaan burkeen dhuguma seetiyyuuti hundi keenya jechumaaf teenya bakka obsi obsi obsa si haa kennu jedhaan miskiina rabbii wallaahi muudii itti qabataa jira mucaan ayi akka dubartii fakkaate. Garuu dhugaa rabbii harrakaata gochaa jire harrakaata inni godhe harrakaatuma dubartootaati. Hin dandeessa miikii dhugaa rabbii hin dandeessa. Maa silaa tawwanaa irra jira miti tawwanaafuu tokko faadha mucaan suni tuktukii irratti beektu jedhee yaada. Namni isa wallaaleerullee hin jiru. Tawwanaan illee ajaa'ibaati. Har'a sirriitti tawwanee jira jechuudha. Haayimee caalaa tawwanee jira har'a. Garuu laa akka haayimee illee hin ta'u amma amma haayimee illee hin gahu garuu tawwanee jira dhugaa rabbi. Hawiin haayimeen hin gachisiistii kophaa ishee taateeti har'a waan gootu dhabde nama fidde. Isumayyuu isheen hin bareeddu ana bareeda sitti agarsiisa jedheen fuuldura dhaabatee faa wayyaa gad harkisa wayyaa gabaabbatte dhugaa rabbi huruutti immoo maramteetti dhugaa rabbi min isheenoo maa inni akkasii sinna siraata yaazizii kun maa inni jedha burukeen immoo dhugaa rabbi sheemnoo ara sheemnoo min isheenoo ara sheemnoo dhugaa rabbicha wayyoo namni akka koo kolfeeru jiraa laata dhugaa rabbi namni otoo na bira jiraate har'a qobaan jiraayiti malee. Hin maraattee naan jedha dhugaa rabbii kolfa sagalee koo xirqimmi jedhee na duude kolfa guddina jechuudha. Wallaahi Ara akka mucichi dhugaa rabbii cimaadha akka inni godhatu luka walirra naqatee akka inni godhatu fuundura burukee burukee macarrashaa irratti fuulachi galgashatee ilaaluu jibbee jechuudha. Maaliif wayyaa gada harkisaa wayyaan gabaabduu garmaleedha. Baqa waan inni fuundura burukeetti hojjete hin bareedu har'a kaasan hojjete jechi foggorraadha isinii galee diraam pirankii otoo ta'uyyuu goddanyaa isheeti goddanyaa hayimeeti jetteetti amma goddanyaa kooti durduwaarraa dhufte jetteetti. Harakaata garuu agarsiise mikiin dhugaa rabbii dhugaa rabbii hin jira namni gargarii hin jira baay'ee nama akkasiitu jiraati hin argitan amma tsiggee fi tsiggeef intala tokko ammaa waan isaa waan isheen hojjetaa jirtu tsiggee irratti hin jira namni akkasii dhugaa rabbii. Wayyoo himmachi kee beekii miikii dhugaa rabbii nu kofashiistanii dhugaa rabbicha wayyoo anoo fitsumeen mana hin jiran jennaani. Inuma deemanii hin dhufaniyyuu har'an see garuu dhufanii jiru dhugaa rabbii towwanaa sirriitti towwanee jira miikiini tawwanaa ajaa'ibaati inni tawwanee jechuudha dhugaa rabbii yaa burukee yaa burukee dhugaa rabbii ani isheen hojjetaa jirtu natti hin tollee sinna siraata yaazizii jedhe booda irratti jechuudha baqatee waaqayee qayee laqee rafa jedhe ilaashuma jibbeetii jechuu sodaate waan inni hojjetu kana sodaatee jalaa mallaxuu barbaade jechuudha burukeen duraanii in ta'u koottu koottu deebii ara sheemnoo min isheenoo jedhanii deebisanii jiru jechuudha akkuma argitanii dhugaa rabbii baay'ee tokko baay'ee tokko ulfaata wallaahi laaziim wayyoo wayyoo yaa hayimii yaa hayimii liqii deebisachuuf rafteen bultu tawwantanii jirtu garuu har'a lama taatanii oh my god oh my god oh my god dhugaa rabbi sagaleen immoo xiqqoo na jeeqaa jira har'a sagalee yoo sin faana irra dhufellee maaliin godha gaa min iddarragaal namitti afaan hin beekne tokko na bira taa'e na bira teessee haasaa jirti waan akkasiiti gaa yaa uummata qashtii akkuma argitan egaa Parankii ajaa'ibaatiin dhuftee jirti. Hayimeen jechuudha. Akkuma argitan egaa miikii namni wallaalee hin jiru. Miikii har'a hojjettee jirta. Gizee meeqaffaa hojjeta har'aatiin guyyaa lammaffaa hojjeta natti fakkaata. Kana durallee akkasuma hojjetee ture jechuudha. Har'allee hojjetee jira jechuudha. Parankii ajaa'ibaa dhugaa rabbicha. Oh my god, oh my god, dhugaa hin machaachuu, hin machike dhugaa tichilaallaachu. Bartu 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 guuzoo wadafiit isiniin jennee jirra. Haa burukeen na kofashiise malee fuula gubee wallaahi fuula isaa kiftir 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 yoo yoo waa argu fuula gubeen sodaate miskiina wallaahi laazim dhuguma natti dhufti seetu sodaate wallaahi laazim wallaahi hin machaachu wallaahi itti muddaa isiniin jenna maasha allah. Miikiin hin danda'amne dhugaa rabbii tokkoffaa baatee jirta jechuudha har'a. Dhimma chaachu guuzoo wadafiit siniin jennaa dhugaa rabbii. Itti muddaa itti muddaa wallaahi laazim mar'ummaan na dhukkubde kaa kolfaatiin na dhukkubde na dhukkubde laphee koo sagaleen illee na duuddee jirti wallaahi burukeen na kofashiise. Fuula guggubee miskiina wallaahi. Hayimee hayimee kottu ema. Hayimee qabdee irraa gadaa baastuuf maal godhare gooddanyaa dhatte. Gooddanyaa kabajuu qaba kaddeetee maal godhare giddii isaatti ay miskiina wallaa. Rabbi rabbi si duukaa haa ta'u gajabaadhu har'aaf argattee jirta. Garuu gaddee fuula ofirraa fuudhee kolfa kolfa kolfee du'e dhugaa rabbi. Miikiin seene inni guma jechi nallee natti illee taphachaan shekkee illee jira jedhe akka isaa wallaalee malee fuula gube duruma gizee arge jechuudha. Waalii wallaalee mataa qabee amma fuulaa ilaala taa'ee ilaala gizee hudduu asii fi achi galgasheetti agarsiisu mucaa miskiina rabbi. Wayyaa biratti gadi harkisa ol gotota gadi gotota wayyaan irra taa'uu dide shaarbiin irra taa'uu dide fuula oskachuuf ayyi argitanii dhiirummaanis xiqqoo akka nama gootu miskiina wallaahi alaaziim. Amma too akka dubartiiti ta'e silaa amma fuulatti hidhatuun illee san rakkisu hayimee jala deemee qiqqixeessaa fi ture wallaahi. Ay miskiina rabbi wallah ayyi. Waan akkasiiti gaa uummata qaalii uummata qashtii kana fakkaata qashtoonni kacha'anii dhufaniiru gaa. Maashaa Allah kaleessas dhufaniiru akkuma argitan egaa kaleessa immushiyee ulfaa'ee jira jettee immushiyee parankii gootee turte hayimeen akkuma argitanii. Immushiyeen immoo dhugaa seetee gammadde miskiina wallah. Hin nafu guyyaa tokko harkatti baatta yoo rabbi jedhe. Anumtuu shekkeen jira jette miskiina rabbi wallah ulfa eeggataa jirti jaartiin. Kanaan illee tarankii godhanii imusheen illee hin galti jette waan inni sinii waada galeeru qaba. Waada sana immoo ammatti qophaa'een jiru. Marsaa lammaffaatti inshaa Allah jettee jirti gaa Haymeeni. Marsaa lammaffaatti wanta na gaafattani gaaffii keessani waadaa sinii galee yoo rabbi jedhee mushee dhufte sinittin agarsiisaa waan qopheessee jiru jettee jirti. Namachiin ga'ee argu nu haa taasisu hunda keenya iyyuu inshaa Allah. Waan akkasii xiqqaa kana fakkaatti gaa siniin jenna ummata qaalii ummata qashtii inshaa Allah rabbiin achiin nu haa geessisu hunda keenya iyyuu. Waan akkasiiti kana fakkaata. Yaa rabbii koo sagaleen na jeeqaa jira. Inshaa Allah dhiifatama siniin jedha ummata qaalii ummata qashtii. Sagaleen carnaan jenne dhanta dhaggeeffattanii hundi keessanuu naa galatooma siniin jedha kaa inshaa Allah turtii gaarii sinii haa ta'u hunda keessanii.